Baarakallahu lakumaa yaa misirroo islaamaa Rizqiif ilmaan harkadhaa dhungadhaa ilmaan ilmaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa. Baarakallahu lakumaa yaa misirroo islaamaa Rizqiif ilmaan harkadhaa dhungadhaa ilmaan ilmaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa. Maqaa Rabbii guddaatiin dubbii teenya jalqabna. Nabii keenya bareedaas rahmata irra buufna. Sunnaa Rasuula keenyaas qaamaa qalbiin hordofna. Deemsa jiruuf jireenya Nabii keenya hordofna. Amrii dhihaa bariitiis Rasuulatti hidhanna. Yoo isaanitti hidhanne qiyaamaa najaa baana. Yookaan jiruun bilaashi waa takka hin abdatiina. Yookaan jiruun bilaashi waa takka hin abdatiina. Guyyaa gammachuudhaati gammanne guyyaa har'a qindii ol fuute lachuu eebaan gaggeessu jirra isaan lachuu milkeessi rakkoof cinqii meeysirra yaa rabbi nuu taasisi har'aas baruus tujjaara rizqii tanteetti yaasi tan barraa fi baara maallaqaa fi midhaanis haa nyaatanii addaara waliin goosisi hajjiis isaan lachuu waggaarra ilmoos badhaasi caaltuu haadha abbaa isiirra waa hundaa'uu kanniifi yaa rabbi baase dharra waa hundaa'uu kanniifi yaa rabbi baase dharra waa hundaa'uu kanniifi yaa rabbi baase dharra. Amiin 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 mootii gararra jireenya isaanii naa tolchiif jarra dubartiif dhiiras wal keessa kanniif ati qaadira yoo si kadhanneef hin dhabnu sirra yaa rabbii jabaa qeebali nurra yoo si kadhanneef hin dhabnu sirra yaa rabbii jabaa qeebali nurra. Gammadaa ililchaa yaa Alii Wallah ja'aa kadhadhaaf way baarakallah Meelaalaa namuu guyyaa jaalala aruuza milkii sunnaa rasuula misirroon lamaan ija jaalalaan ja'aa wallaala alhamdulillah. Baarakallahu lakumaa yaa misirroo islaamaa Rizqiif ilmaan harkadhaa dhungadhaa ilmaan ilmaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa. Faaruu Rabbii jabeessaa mee alfa alfa marra diin akkanaa nuuf kennee kan nuuf bareeche carraa qindeessee kan uume dubartootaa fi dhiira rahmataa fi jaalalaas kan kaahe jidduu jira saahibban koo dhugatti hin jirtu jiruun tanarra misirroon teenya lamaan ilillii akka birra laalladhaa nuuf jiraadhaa sunnaa nabii rabbiirraa laalladhaa nuuf jiraadhaa sunnaa nabii rabbiirraa. Aruusitti si baannaa dhageeffadhu as godhu dhaamsa rasuula keenyaas kan siif dhaaman hubadhu siif himna haadha ibsaa qalbiin nurraa fudhadhu waan ergamaan siif dhaaman yeroo hunda yaadadhu abbaa isaa jabeessi khilaafurraa fagaadhu isaaf tolii rabbiirraa jannata isaa bitadhu jaarsa mataa jabaachuu dheeysee irraa baqadhu jaarsa mataa jabaachuu dheeysee irraa baqadhu ibidda seenta dabnaan jecha nabii yaadadhu yoo arsitee sarkaa fi mataa qabii dhungadhu Ofiirra gangaladhu qalbeessaa fayyifadhu qalii rabbiif kan abbaa manaas godhuun jabaadhu yoo sanarraa gorullee milkiin teetii abdadhu yoo sanarraa gorullee milkiin teetii abdadhu yoo sanarraa gorullee milkiin teetii abdadhu. Baarakallahu lakumaa yaa misirroo islaamaa. Rizqiif ilmaan harkadhaa dhungadhaa ilmaan ilmaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa horaa harrii filadhaa wajjin toraa dulloomaa. Waliif dhufeenyi gaariin karaa islaaminaati. Kottaa irra jiraadhaa deemsa nabii rabbiiti. Fasfar bizaata diinii dhaamsa nabii Rabbiiti. Fuusisa heerumsiisa akka nabiin jeetti. Yoos dhugaan milkooytan jiruu biyya lamaati. Yoos dhugaan milkooytan jiruu biyya lamaati. Misirroon teenya lamaan biftuu baate amma isaan ashii taqachee bilchaachuun saarruma mootii jiraachisii bultii ahlii islaama mootii jiraachisii bultii ahlii islaama warra hiree toltee way asii fi qiyaamaa shirshii yoo fi mootii guyyaa girgirii hamaa nuuf qeebali mootii yaa abbaa arjummaa nuuf qeebali mootii yaa abbaa arjummaa isinlee ofii karaa Aishaarra addaan hambisin hunda dardara addaan hambisin hunda shamara rabbii qaadira sitti hadaraay aamin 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 mootii gararra abbaa waa mara jaaladhu irra isaan bobbaasii karaa nabiirra isinlee ofii karaa Aishaarra addaan hambisin hunda dardara addaan hambisin hunda shamara rabbii qaadira sitti hadaraay. بارك الله لكما يا مسر إماما رزقي بالمان الكبدان قد المال الماء وراري في الأداء.